Ol fuudhiif ol fuudhi sagalee waan amma jette gaazexaa irra deebi'e. Maati Irra de- Walli irra- ma kan kaasitti dhaga'amaa akkamitti dhaga'amu sagalee. Sagaleen silent qaabateen. Nuwari nu baabbu barraa dhufa har'aa. Maa dhaga'amaan jiru waan siin jette irra sii deebi'e. Amma immoo amma dhagaa. Meeshaa. Gurbattiin kun guyyaa nama namarraa dhukkee kaasaa oolte inni. Eenyurraa dhukkee kaasaa oola? Maali dhukkee namarraa kaasu? Dhukkee namarraa kaasu jechuun maal jechuudha? Maal jette? Edanaan awwaara qaba? Waan akka Owwaarettee Ee. Antigaa karamellaa owwaara kan maali muquttoo makiinaa daababbo. Alla mana karamellaan chokolaataa maal ta'an muquttootti nu geessu ta'an. Ani kan isin jedhu Naati pullaa'ee dhugaa kunnaa'ee jechumaan. Oo sii dhuguun Ani wallaahi muzii. Na sodaachifteetta guyyaa adda akkamitti oolte? yoom sodaachisa bannaati. Sii mucaan kun eessa jira garuu amaraa dheeraa. Waan si maraa jagaate wama qabirra mara. Haasa'uma haasa'amu dhiiti gaala wal sadaruun gaariidha. Ilaa harkaan deemti miila dhiibdi. Ilmi nama miilaan deema siin harkaan deemti. Haasaa keessa Harkaan maa walii gadi deemta reeti? Miila dhiibdi harkaan deemti. Mee wama hin qabe maaltu eegaa amma haali wanti hin dubbadha. Biyyuma keessanii harkaan dhiisanii miilaan deemaniiti. Fakkii badheetu. Miilumaan deemna abbo. Keessan kun harkaan. Saamu. Ay, oye. Miilaan deemtu miti. Ee. Isiinis harkaan jalqabde. Eha, ha. Isiin immoo maal haa tolti immoo harkaan miilaan deemaa oolla. Maal jechuu danne? Ati kan isin jedhu Haasaa ati amma billee. rafaa ati Haasaa. rafaa jirtaate akkamitti lukaan deemta ree? Akkama waa'ee lukaa dhiisiti waa dheessa oolle guyyaan siin jee. Ani immoo dalagaan bara Yaa wallaahi akka tokko baa gara lafti cimaa fakkaata. Ani immoo madaa waa beekasii. Rabbiin beekumsa manaa. Madaa waa. Ni Mee malee Eessi. waa kana ni bakka lafti cimaa wayita adda akka itti oolame bira. Haa Maal ta'u olii yalla banna ati wallaahi yalla jechuun Illee yaa'u. laa laa dalagaabtuu dalagdee taam isii irratti immoo wanti ta'e dabalamteetti malee Eenyu irratti? dalagaa irratti. Yallee waa tokko iyyuu maama yallaa dhufte addunyaan banii adamu akka ta'e. Hirriba keessaa kaate moo dogoggorte? Kaasichaa dogoggorte waan biraan dogoggorte. Daba hirribni jira qaata qaata dhiifne hoggaame guunne dhabee qaata dhiifne. Sababni hirriba dhiiftanii hoo? Kunuunsa atteessee nama utuu haftaa kamtu namni raaffisee dhaabatu. Kan isin jedhu. Kunuu namni dhaabatee dhaabatee wallaahi suma naasaa maangaa meeqa maangoo nama maal jedhamu fixe wallaahi. Dhuguma waa dhuguma. Uuma isa Dhuguma isa dhugataa sitti fakkaate. Oi maangoo afaaniin haasaa jirta akkamiin garamiin nyaatta yeroo maangoo? Dhugaartu. Namaan galu wallaahi. Dhugaartaa? Muca gizee yaatiin silkii kanaan gizee haa taa'ame waa nyaatamu. Utuun hin beekin nyaaddee fixa. Booddee obeessan kaa'e jedha booddee. Hin Bade qophaa'u. Ganna ani nyaataa dhaqee dhabee eessan geessu hin jiru. hin quufte jechuudha. Amma Akkasuma dhala dhugaa jirtu jechuudha. taalaa namicha afaan kun taalaa jennee fi akkam fuudhee Mee nuu jedhi mee? Ati sana uumee qabdu. Yee lubbu koo gaa yeroo hiya yee Deemi. libbee yee ustee yaan jetee wada. Nan kutin Ingiliis kaaddaa nan baqasiin badani. Garaa nan Aduko bulluqeessin. wai jedhu kun immoo wai jedhu kun immoo maraatu gaa akkasin jedhe beekaatuma obsiiti. Kee sitti himaa mistiruma. Mistiraan deema jechuudha. Beekta miti gaa jedhu kun gaa mada bu'a. Xiqqoo xiqqoolee taatu naa galaa yoo akka keetiitti naan galin. Lama lama walii galaa lama araadaa ta'a katamaatti baadette lama. Akka amma katamatti deema jiru. Waa alala kararra damnaa waa. Siluma ishee jalatti jallisaa fakkaata. Akka keetii tana hin argatin hirqa. Of saba bira al tokko obsa. Dhageenya maal jedhe? Nyaata akkasiin nageessan usin anaa fi jedhamee kee. Maal jedhe? Maal jedhe? Kalaas kalaas araamsi malee waan akkana kana jara hin dhageettu. Walii galee natti ammaa katamaatti baame gajoo gudiidha. Nama kana deebiin jira. Kalaas hin jiruumi. Itti fufi itti fufi ati Nama abshir. koo. Wayyee. Ayyee dukkanuma keessa lafa aartamu akkam akkamaati. Mee gaafa Nagaa duraa hin barna sodaatu. dide. Yoo ati as Goota baateen kun illee dukkana ba'a. keessatti Kottu mee as beeyata. Ol fuudhite seerraa. Afaan ariitu. Haa kana akka dubbiin Ol fuudhi maal irraa siin jetti qoy. Uffata kee ol fuudhi jetti maa harka Maali? Samira Samira sammaati qofaan irraa achisis hafuura onnaa. Okay. Ati ati gide maa akkuma akkuma gide imoodha nama dawwalaan keessa rafee namu kan denna kan hundi. Isin Samira Samira ammaa hin barattee imoon akkana keessa rafuu miti. Maal barsiite kajoo maal jechuu dandeenya waa ol beeyna. Maqaa kee qoy maqaa kee nu kan giifti inni si waamnore. Wai wai akkamitti bare maka giiftii ta'an mucaan malee kaawwa. Asuma giiftii kana maal. Immaa ka namni haasaa akkana haasawu duraanuu maqama giiftii qaba jechuudha. Aduu koo maqaa maqaa seetti wantoota maqamaa jiru ni wallahi. Si beekemi? Wallaanaa beektee dhennin jedhe. Yoo nama waan sitti manaajera kanaa jiru akka himee haara galfadhu hin qabu. Suma haa galu haalumaan. Ati inni hima dole rakkoo hin qabu maal coggaaranii tuma callisan. Biyya musiibaa duwwaa jiratti kun lamman. Ija qabanne nyaadhu. Ilaa keessatti ba'ee roozaa kana ba'ee ilaa mataa koora na ta'e kun oola. Ija qabadhu. Ija qabadhu. Waan siin jedhu hasaasi hasaasi sammaa qabdaami hasaasi maal akka isheen hin dhageenyetti. Ishii asaasaa kana immoo Samiraa beekti. Rakkoo. Laa ani laa ani asaasu ani ittuma ol qabee akka inni dhaga'utti ni hima gaala. Maal godha? Hojiirra akka oolu. Kara cabtee laatu kash godhi. Kash siyaa godhu malee. Eenyuun? Isuma. Maa ati maal taana? Maa maal asumatti qiyaaraa natti fidde. Achi wal fuudha. Maa namicha akka jedhan nama jedhan warra sadii afur fuudhadhan shari'aan ajajna. Sa. Dhaggeeffatu. Irra deebime irra deebime. Gurri keessatti ture qaba. Dhageenya waan akkanaa kun. Fuudhee ka'ee. Dhagee jira bara akka roozaa galuufi. Dhagee waan akkanaa. Dhaggeeffatu waan jettani maali jira faaraa kanatti maali. Akara asnatti. Kana maal natti ergifta. Ishi natti. Amma taraa taraa dhaqame bulamaa miti egaa. Isiin tokko balbal gootetuma nyaatatti kenniti beektaa. Ittee biraa irrattis balbaliidhuma gaa. Isiin tokko isiin jedhe gurshaa gurshaadha moo isiin jedhe akkasiin ittiin tini taatu. Achumaa isii qoftitti deebi'e gaa. Wasinsaa dhiisee. Ati gurshaa wallaallaan kun gaa mucaan zoor jedhe gaa. Gudiidha. Maaltu hojii gudiidha. Yoo isin gurshaa wallaalte nama gurshaa beeku irraa fudhattee dhita. Eegaa. Maaltu wajjin hojjeta wallaalaa hojjeta. Kalaas. Naa taate kalaas ati. Qaata naa taate haati mana iyyuu qaataa wallaalee fi naa ta'u karaan ittiin nu mudate. Akkasi wal jibbitan isin godha. Qomni kanatti footoo wajjin kaanaa wajjin. Qajeelaa footoo kaanaa. Akkanaa akka si boonsu akka warra magaalaa sana akkanaa jiru. Habbitiin isa Eeyyuu baay'ee maati zaaziyaan dabarsa malee. Maal edda? Habbitiin jedhu kan hin beekaa habbitiin jiru. Wallee Quballee bakka qubeellaa sanitti siifannoo godha akka biraan dubbanne. Laa isa immoo ana jilbeeffate sitti kaa'atan cinqame rakkatinati. Akkas taanaa aga natti kentu qixxee godhuudhaaf. Inni fuudhee baase fuudhee baase. Haa ta'u haa ta'u shan waa fuudhu shan waa fuudha laan isaan waan gurgudu malee. Inti haasawuma keetti awwaala irraa tole milkii qaba. Milkii isa asii moo? Inti milkii jechuun waan bareedaa jechuudha haasaa milkii qabu jechuudha. Ee naa galee dhagaa akka wallaaltuudha naan jenne booddee. Waan akkanaa kana wallaaltaa silaamu. Jechuun gaala. Simistera tokkoffaa badoon ture anis lammaffaa kana faayinaalii isaa bitee. Ani kana garrame beekta ani kana garrame beekta Roozaa fi osoo Samiiraan jirtu akkamitti rikoordii cabsitee jala caalti qoy. Maali gaa baala mooyaadha kasii mooyaa kanatu dubbiin cimaadha. Dhugaa akka nama mooyaa qabu bakka fedhe bulaa miira. Lubbu koo gaayii dhuguma makkaan jirtaa lanaan taane Samiiraan makkaadha dubbisumatti nu kutuu jetteeti malee. Laa laa shira diinaati kun hin dhagee. Ee wallah asii mutaakkida. Halas si galaa manna kana. Samu koo waa tokko rakkoon qabu torbee torbee kamisaatiin nutti nu dubbiftaa ishee samu abshee nutti hin cittu garuu. Abshir abshir. Rooza rooza machii ofirraa qabi halas. Isiin immoo seen jedha cunqursaan gaffe'aan laa hawla walaa. Garuu maatiin nyaataan nutti dhufu haala ta'e immoo nutti jaabdi. Akka isin kuntu namni si kuntu saartan waalaikum salaam warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akka wayi si kuntu saarte amma qoy Rooza. Wallaahi naannoo dhageessi na kuntu. Isa isa siinaa turtu kana achi narraa siqii waan jedhu. Wai akkam gama asitti dhaga'ama miti waama. Maal sukkuumtu si'a sukkuuma. Waliin gootee. Aboo waan qabile taatan wallaahi jiru. Qoy Rooza si sukkuumti. Aseen aseen maaf itti fuudhu. Wanta tokko dawwatte. Ee giifti. Ilaal isin fagaattee si jira wallaahi isaan baate. Amma moo Ee. jenaa jenaa tarte badeeni. Maali agar wanti agaruma qilleensarra na hambiftee taate jedheeni. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ee giifti sammaan inni bira jira sammaa sirreeffadha. Oromoon kun salaama jala salaamataa wanaalee jiru. Deebisee fer qoy akkasumatti qilleensarra na gattee tarte ta'eeti. Aduyyee koo. Wayii. Ilaa waamicha iyyuu si balleessitee jira. Waamicha si balleessitee jira. Marwaa koo. Ah garaa nan balleessin ka garaa nan balleessin akkanatti. Naa nyaatu baadhaa. Hin badu wallaahi gara. Ade. Takka waan Roozaa naan hin jedhin waan Samiiraa naan hin jedhin naan jettee bara qilleensarra na oofaa argama. Fageenya taa'ammaa ture aduu koo. Keenya daaraa Fageenya dhumuu ta'a. fi taate. Fageenya Rooza. Baay'inaan isaan beektan hubbaati. Wariidhaan gurguree sin qayyaramu. Ati roozaa kabalte maal roozaatu ay kanatti dura utaalte roozaa ay kooraa malee farda yaabsisteeti lakki. Qoy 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 ati akkamitti akkamitti rooza irraa fudhachuu dandeette kana qoy jawaala. Duruma dhaalli duruma jira abbootii durii dhuma wallaalaa taa'u. Taraa darbe. Dhugaa kee. Kan ammas Ani ammallee ani waan biraa illee haasaa keetu natti tola. Ani immoo wallaa giseen ilaalaa walaa wallaa gara intini kana fa'a. Ati argaan jirtu waan isin taasisu. Lakki akkam ifatti Akkam maaf naa cinqamtaa isaa maa yaa rakkattaa nu Maa waa hin jirre. isaan taatu si arge kaa. Maal kanaan namu jaanatti jaanatti kutuu immoo. Maasitti cita kasi duwwaa jiru ma. Aadaa. Qoy na qabadhaa maqaa kee malee dubbiin haala kanaan ta'an jiru. Achiin feebii godhadhaa. Oduu rabbii jennaan jennee. Ati Oduu immoo maqaa dallatti. bichaa maqaa bichaa qabattaa qoy gaadde. Dhattee dhattee bari. Egaa atiin waa banadheenii jila yoon ammoo waa ta'e laa. Gadi qabi. Keessaan dhufuufi bara. Maal banataa harka? Maqaa kee barreeffachuu. Hiriyaa jaalalaa. Ee si bani man kan hin ban. Adeeni adeeni. Muuziqaa akka bane si immoo sanii ennoodha Bah. Roozaadha. Haaraadha baanee waa'ee muuziqaa banuu beeyti. Dhaggeeffachuu isa taabbaati. Warra warra qawwaa dhaganoo. Qawwaa muuziqaan dhaggeeffatu. Laa hawla walaa quwwata. Dhufee garuu. Tokkichumaan dhufe gasee. Wallaahi nyaataa teetta wallaahi. Inti hin qabne iyyuu maqaa kee. Kunziima. Tokkichi maalii dhufeetti? Kii akkuma arge onneen jedha argina kennite jettee ishaara dhabeef agarsiisaa jirtu wallaahi. Bareeddu hawwiini kophaatti nagattee deemti. Mee muuziqaa wayii naa sirbi kaa ishee muuziqaa wayii bareedaa wayii. Mee muuziqaa wayii naa sirbi kaa ishee Gadi muuziqaa qabu wayii gaara. bareedaa wayii. Har'a silkiin bakkee gadi qaban sirkaa. Muuziqaa maaliin si sirba nama na suman qaamaan dhufe si sirba malee. Akka qaamaan dhuftee naan sirbine kaa bahar gama kaa fageenya hammaatu. Bakki boqallaalee naan taakkuun isaa isaan hoo. Akkana qalbii qabbaneesse. Ee wallah. Alla mana Saddeeni. allaaliidha waa hunda gochuun. Assaabiidha waan. Jarri kun tasuma jira taa'u malee kana aaduma jalaa obbaas. Samiratti hin galu karaa naan. Maal ashaangulliitti fakkaattee mi jar? Hojii miskiina wayyaa naa tuffunnaa isee jechumaan. Saam. Wayyee itti fufi yoo atirraa Qorri tee bar. deemte. Samiiraanuu qorri tee bar. No no ammatti beektaa yaadaan bira jirta waan ta'eef yoo irraa xumurattee baqqaala isheetti sitti dhokka kaasuuf haaya. Asli jirtu jirtu jirru akkamati. Asli. Waalaikum salaam Waalaikum warahmatullahi. salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Eegiifti. Toora muradhuma. Hageela xiyya Abbaan taate moo? haasin zo. Koo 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 badde giifti mucattiin takkunoo sila adii itti akkam goote sana. Wai wallahi mun kanaan ta'u dhaqeen bilookii godha. Maal ibboo? Fooloo maaf gaafatte yaa? Ani fooloon gaafanne kama ishiin kun adii naan jettu dhagaye arge. Abbe jechuu fiigaa xiyyellaatu. Xiyyellaatu abbe jechuu fiigaa. Si dhageetti kun itti hime. Wallaahi. Balaan buuteetti wallahi nana caaluu barbaadde. Eessa bilbila? Doog Ila abdii kun ko. Uu amma uu kun uu. itti ammaa ta'e ka akoo jettee maa jettee akkam goote. Wallahi waan ummaa'ee wallahi ummaa'ee. De kun si argisiifti moo sirraa fuute koo Roozaan Jo'aal. Nan sobe jechuun ooltiidha takka jennaan. Nan sobe isin jette. Oyye mai. Bishaan qorraa Nan dhagan. sobe jechuudha. Midhaasii malee gaara moddee kan ta'an. Qaalluu qaalluu dama. Qaalluu ta'uu dhabde. Nan sobe. Garuu afaaniin sima sossobuu akka ati lolleef akkana hin jetti. Wayyoo isin ijjanatti gurguddiftee hojoo asilii yeroo asilii kaa yeroon seen. Ati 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 qoy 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 giifti naa sirbi kasin jedhe maa naan sirbinu. Qoy Roozaa fi Akkoo baattan sun Samiira Yeroo kun sagalee qorraa Roozaaf qabamu raammoo. an sagaleen ta'e bara hirriba na dhoogguun dhabdu. Jedhee yaadii silaan kollee waa sitti mukan aspuun Sagaleen boo'ichaa kun taatu jedhama sagaleen suuti. Sagaleen isii arge sagaleen isii originaala. Sirbi kan mukkee sirbi. Ee giifti naam osoo sagaleen ta'e originaala hin ta'in kun Samiiraa fi Roozaa irraa na fudhatta. haati Qabbanoo itti akka walaa saniitii maal taate badde ani Rooza si kun tuute moo. Jaako ay kunoo sii dhufte haa abdii jaako. balaan buuteen teessaa kaasan fiidhaati kana ilaala. Si dhagaa maka. Obobbanni gatuun ta'e. Dubbii si ilaalataa raaramu. Si ilaallataa jira amma mucaan ilaalee ilaalee sadarkaa yoo nuu kenne sadarkaan deemnee dhukkeerraa kaasna. Haya. Waan warraarraasan jira. Waan warraarraasan jira. Ka'ee finyoo wayina. Sii galee. Wannoon bas wannoon taatee jirti kala giifti maal taate bishaan qorraa si obaafte mucattiin. Wal baatanii teessi narraa ka'uudha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Asittis mushkilaadha. Yoo haasaan akka taasaan haara galfatan jiru. Sababuma isaa maasaan nama haasaan kun. Inni atichi irratti naamni jiran bara bu'a. Keessumaan naqu wayi. Fooloo si deebisiitu kaa. Sitti dallanti qota kuduraa qabamteetti. Fooloo. Hin deebisiin. Inti fooloo amma osoo jarri dhage tokko immoo nagaa hafattaree qaba. Samiiraan akka tokko quuqamaatti. Ayi sabboontuu kiyya dhukkee kaasee amma aangoo waan sirra ta'eef sadarkaan deemna siin je'een. Haya. Ati daftee harka hin kennin Samiira maal taate kunni. Harka kennaan jiru ani amma sidha kaka fide yusumaanu. Laafaan jirtu giifti akkanatti hin laafin liifti akkana laafuun hin taatu manni qaata ishee Fiqiri taatu eegala. isheen hojii kana ajalatti barreessitu badi laati fiqiri siyaaf okkisiisu mucaan asatti na laalaa achi misejii akootiin jaaladha dhugaa jetti kun wasilaatta akka lamuu misejii wallaa man balleessa akkasiin as hin deebine lamu Maakii qofamu. baatee kaasan jirtu baateetti Soraatti kan mucaa miskiinni. wallaa baate Maariiti ijoollee maariiti na dhiini. laa wallaa waa'ee si jaaladha waan biraa ta'uu dhagaa. Haa Ati isitti siifaa guyyama takka tuttufan. ammoo maaltu jira nagaa malee mana hin jiru. Baddee kan mucatti nati. Ate afaan kana barreessu afaan kana hoo beekta afaan kana barreeffama lukkuu kana. Laa wallaahi lukkeeriisa. Sangaayyuu barreessaan jiru. Dubbisaan jiru. Lukkuu lukkuu deebi'ee. Lukkuutti nu wuddii taate garuu qallaalee nu biratti maqaan. Isin kaakkiftu hanqaaquu jala kaa. Mucaa kiyya. Mucaa kiyya. Roozaa Arsii anaan jettee laa mucachaan jennaan waa laa wallaa wallamni lala. Waan tasdee keessaa fi haasoma keessa namatti tole akkam. Ayi nama na wallaahi ayi galgala keessa immoo nama raajaa dhata wallaahi beesaayi nama naanisaa harta nama na. Balaan buute. Direes na feegaa yeroo Balaan hin bu'in rabbiin itti hin buusin. Hirkadhuu naanaasee abbaa kun dadhabdaate. Duuba dhukkuba. Anaala kanaan deemaas hin jiru. Eeshi. Dawwanan qaanfattaa nan deemaa deemaa jechuu. Laa waan qaanfadharee hin qaanfadhu. Numa himtee baataa? Akkam? Yaani dhaqaa rafaa nan dadhabee jettee irraa ba'uu hin dandeessaa? Hin danda'ee ka. Indee rakkoo qaba. Mataa ija keessa ilaalu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu jirra maamaayee. Akka tiraasitti jawaala jambii kee kaa'ee rafa rakkoon qabu isa. Nalala raftaatillee. Hirkadhu. Waalaikum salaam warahmatullahi. Siin jedhe hirkadhuun siin jedhe ruuhii ana. Iyyellee ni hirkadhu wallaahi. Ruuhii ruuhiin jedhuun qaba. Ati haasaa hin beektu. Nama haasaa beeku hojii irra uffataara waa. Ati dhiisi isheen waan jetteef qabdi gurbaa akka duddi nokkomne siifaa galu ka haa. Dhiisuma. Biratti hin gurgurtu nama kuraarti. Inni naa yaadde laa Roozaa fi Samiira naa yaadde duudira dhukkubnaan akkas naa yaadde badde. Ani koo akkan si jaalladhu siif galu asii hin galu immoo Duuddi kana. sababa mana dhukkubaa. Akkas naa inni harka dhayu koo dhugaa itti badde inni duudina dhukkube. Duuddi sababa mana mamaa gaadha mucaadha. Maal isin jedhan mana dhukkubaa. Ila kuno. Mo badde Kuno jecha keessii guuteera kuno. Dhaqee ciisee mucaa. Jecha keessii guuteera kuno. Laa amma wallaa naa taateetti. Nyaata biraa keessa nama galcha malee gaa. Maal hin raftanuu jette. Onnatti isin qubaan barbaade laa waa biraan barbaadu. Isii kaan hin barbaadu. Onni si kennuu danda'u tasa hin qaqqabne. Onni si kennuu danda'u inni. Inni moo? Onni na argibboo? Hin danda'u jedha arti ijoollee. Onni odee isa bira hin jiru jedhe. Asiin naa birreete onnee. Jedhatu isii erguu hin danda'u. Onnee kasiin inti akka teette iyyuu akka ariifaa goonaa miidhama. Isii akka maalii goone? Kasiin beekne dhaqee mi'ate. Elfooniin natti fuute kaa. Deemi deemi. Deemi. Elfoonii sirraa fuute? Deemtuutti. Deemtee bakka. Roza shurmaa irraa fuutere. Hundaa makaan armaan keessumaa nama muka dhufee nama xaalaa akkamitti ta'a kun. Qalleettii. Si Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Qabu isin isheenis ni qabu. Kooti. Aanni jaankee jaanjee. Atillee koo nama arrabsuu eegalte. Naarsani bar. Bakka dhaqanii daangaa taranii daangaa taran. La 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 mawluu nama arrabsu. Iddoo mucattii deebisiree mucattii deebisiree hasaasii isaa irraa barannaa. Kottu kottutti naasii bakka. Haaraa haaraa osoo garaan bocuu si godhu ittiin kennin kaashee. Dhiisii bakka gara fayyaan. Roozaayeeti bishaanuma dhugi jawaareerri illee si bira hin jirre haadha. Eenyuun jiru si mana kana keessa bishaan dhugi. Qabeeyyiin mucattii isaa qabdu. Kottutti naasii si barbaadaa jira. Isii malee isiidhaan itti naasuu malee irra fuuldura jira. Qop. Konneeshinii keenya fakkaatu mul'ataa jiru. Jeeti koo. Giitiin deemnaan konneeshiniin kee akkam ta'e? Mee naa ergi maal si ergaa? Adanaan salaam. Waalaikum salaam Asii nu warahmatullahi wabarakatuh. bira ayyuu nazannati salaatte. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eeshi Roza. Sanyii. Wayye. Ati koo Bakka nagaan ati haga lakkoofsa bulaadha nagaan oolaa ta'eera. Nagaan oolaadha nagaan bulaadha amma. Kami si bira sa'aan akkam. Yeroon baay'ee. Buufuutti deemtee. Ati keessa balbalaa dhuga. Maali? Maal jettee? Kennu xiqqoo. Sammuu Wayye. eessa jirta ati? Maasitti namni Qabu Saawudii jira. Meeqa qabu? Eenyu? Maal jette ree? Saawudii jira. Dhuguma moo? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Si jekkitti gosa na fuudha jira kaa'e. Amma rabsan malee maal rafase? Miilaan dheetee balleessuu iyyuu hin dhabdu. Saa kan nu taa'u jechuun maal hojjetu? Allah maal Maal taate sammaa fide goota?